akka fuune akkam jirtu hordoftoota opporoo miidiyaa nageenyi keenya kabajaa bakkaaf gola jirtan maratti isiniif abaayyatu. Opporoo miidiyaa irratti sagantaan keenya har'aa kan wal wajjin ilaallu sagalee Waaqayyoo Filiphiyuus 4:4 irrattidha. Daqiiqaa ilaallu kana keessatti jireenyi keenya keessatti dubbi sagalee Waaqayyoo maal akka fakkaatu jireenya keenya walitti qabnee ilaalla. Miidiyaa kana obboroo miidiyaa kana jechuudha subscribe, share, like gochuudhaan maamila keenya ta'a. Dubbi sagalee Waaqayyoo akkasumas faarfannoota aaraa ta'an dubbii afuuraa kan qaban diraamota garaagaraa irratti qabannee isiniif dhiyaanna. Mee wal wajjin dubbifannaa Filiphiyuus 4:4 irraa. Yeroo hundumaa gooftaatti gammadaa, ammas irra deebi'ee nan jedha gammadaa'edha. Mee irra deebi'een dubbisa akkasera. Yeroo hundumaa gooftaatti gammadaa, ammas irra deebi'ee nan jedha gammadaa'edha. Addunyaan kun irraati bara jiraannu keessattis hiriyoota nuti duukaa oolluus wanti bitaa mirgaan ilaalamu hundumtuu waan nama gammachiisu hin jiru. Dubbiin kun sagalee Waaqayyoo addana kanarratti yeroo hundumaa'edha. Yeroo hundumaa kan jedhu gaafa argatanis gaafa dhabanis, gaafa hiriyyaan nama bukkee jirus hiriyyaan nama biraa dhibus, gaafa manni guutuu ta'es manni guutuu ta'uu didus, gaafa kiisiin guutuu ta'es ta'uu baatus, yeroo hundumaa tilmaamaa kan hin qabne bara jiraattan hundumaatti jechuudha gooftaatti gammadaa. Yaa obboleessa, haalli ati keessa jiraattu, naannoo keetti wantoonni argaman, wantoonni si gammachiisan dhibuu danda'u. Ilaa bitaa mirga kee irraa olola dhageessu sanaan keessi kee gadduu danda'a. Waa tokko sitti hima. Wanti naannoo kee irraa uursus ta'e, naannoo kee irraati si gaddisiisan yoo ta'e, yeroo hundumaa akkati hin gammanne wantoonni si godhan wantoota biyya lafaa ilaaltee adeemu keenya. Mee waa tokkoon sitti hima. Qabeenyaan waan hundumaa argattee, waan hundumaa manni kee guutee, garuu gooftaan qabdu yoo ta'e gatii qabaa. Makiinaan ittiin deemuudha malee gammachuu namaaf hin kennu. Mana keessa jiraatanii qorraa ofirraa ittisuudha malee, keessumaa ilmi namaa mana ijaarrataaf keessa jiraanna malee gammachuu manni qofti gammachuu namaa ta'uu hin danda'u. Dhugaa sitti hima obboleessa, gammachuun inni dhugaan Kiristoos keessaa argama. Kiristoos duukaa yoo jiraatte yoomiyyuu hin gammadde. Kiristoos yoo duukaa jiraatte, Kiristoositti yoo gammadde, jireenyi kee hundumtuu milkaa'insa qaba. Namni baay'ee nan hojjedha garuu hin milkaa'odha. Kiristoos keessan jiru taanaan maal milkooftare? Erga kisaarree Kiristoosii maqaa dhoofna nuti yeroo baay'ee nan dubbadha kana miidiyoota garaa garaa irratti. Waan Kiristoos keessan jiraatinitti Kiristoosiin kasasna nuti, Kiristoosiin komanna nuti. Gaafa wanta hojjennu sana hojjechuuf jennu Kiristoosiin dura buusuu dhiisneetu ofii keenya dura buuna. Kun immoo akka nuti hin gammanne nu taasisa. Milkaa'insa gaafa dhabnu of ajjeesuu finna, waan biraaf gochuu barbaanna, aaruu gadduutu nutti dhufa jechuudha. Waan hojjettu hundumaatti Kiristoosiin of dura buusa. Waa'ee gaa'ila kee, waa'ee mana kee, waa'ee hojii kee, waa'ee barnoota kee, bakka deemtu kamittuu Kiristoosiin of dura buusa. Kiristoos immoo yeroo hundumaa akkati gammaddu taasisa waan ta'eef, yeroo hundumaa gammaddee akkati jiraattu godha waan ta'eef, Kiristoositti hirkatanii namoonni gaddan, namoonni bo'an takkaa hin jiru. Kiristoos boo'icha namarraa haqe malee, gadda keessaa nama baase malee, obboleessa koo akkasiin jira sagalee Waaqayyoo yeroo hundumaa gammadi. Inni jalqabaa gammaduudhaaf Kiristoositti siquun dirqama keenya. Lafa Kiristoos nu dhaabe irra dhaabachuun dirqama keenya. Ilaala, Anbaaqoon boqonnaan 2:1 akkasedha. Qoobii ati na dhaabde irra dhaabadhee si eegale. Ilaala,
lafa waaqayyo si dhaabe yoo dhaabatte lafa waaqayyo si kaa'e yoo teesse yeroo hundumaa jireenyi keenya gammadeetu alagaatu fira sii taa'a jechuudha. Isa waa'ee keef beennetu waa'ee keef garaan raafama jechuudha. Lafa waaqayyo si kaa'e lafti waaqayyo si kaa'e waaqayyoof deebii siif gaaffii yoo ta'e kanaaf achuma keessatti gammade waaqayyo. Gola namaa keessa hojjetaa jirta yoo taate achumatti gammade waaqayyo. Gaafati gammaddu waaqayyo isa caalutti si ceesisa waan ta'eef. Harka namaa keessa jirta taanaan hojiidhaan bakka mindaa xiqqoo keessa jirta taanaan bakka jireenyaan xiqqoo keessa hin jira jettee yoo jiraate haalota galaa garaa bitaa mirga kee ilaaltee yoo boossa taate achuma keessatti gammadi siif hin dhufaa siif hin jedha waaqayyo. Rakkinuma keessa taa'anii gammadu. Boo'icha keessa taa'anii gammadu. Hachuma keessa waaqayyo karaa qaba. Boo'ichuma sana keessa waaqayyo karaa qaba. Rakkinichuma sana keessa waaqayyo karaa qaba. Lafa nuti hin danda'amnu jenne sana keessa waaqayyo karaa qaba. Qixa nuti baqqaa hin danda'amu jenne waa'ee isaa dhiisne sana keessa waaqayyo karaa qaba buleessa. Waa'een kee waaqayyoof salphaadha. Gammadi. Hojiin dhabe jettee bo'een waaqayyo gaafati gammaddu isatti balbala hojii sii bana. Boo'ichi fala ta'uu hin danda'u. Gammaduun garuu fala ta'a. Yeroo hundumaa seexanni akka nuti boonyu, akka nuti gaddinu, akka nuti boquun keenya gadi ilaalu taasisa. Kaayyoon seexanaa inni guddaan namaa gadi nu gochuudha. Kaayyoon seexanaa inni guddaan jireenya keenya balleessuu nu boossisuudha. Kanaaf gara Kiristoositti maxxan wanta hundumaa irratti waaqayyo mo'icha sii kenna. Ammas irra deebi'an siin jedha. Gammadi Kiristoositti. Gammadi Kiristoositti. Bara haaraatti nan gammada jettee gammachuu kee baroota irraan kaa'een yoo abaluu dhufe yookiis firri koo tokko dhufe yookiin obboleessi koo tokko dhufe nan gammada jettee gammachuu kee namarra hin kaa'in. Gammachuu kee Kiristoos irra kaa'e. Gammachuun kee Kiristoos irra jiraata. Waaqayyo gooftaan si laayibbisu. Amma walitti deebinutti nagaaf fayyaanaaf qabaadhaa. Ana obboleessa keessan faarfataa Lalisaa Dimmaasuuti. Miidiyaa Obboroo kana Subscribe, Share gochuudhaan itti eebbifama.